Bismillah jedhee jalqaba dubbii kooti kan na dhageessanii hundumti namaati. Rabbii koo faarfadha awwala durseeti waa'ee lammii kan koo waa xiqqoo dubbadha. Ummanni Oromoo mee maal badii qaba biyya isaa irraa dullaan ari'ama. Badii takka malee maaliif qaqqalama yaa Rabbii koo argi simatu jabaadha. Nyaatee garaan qabu beelawee rakkate osoo dararamu rakkoodhaan hubame. Yaa Rabbii kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Haadha abbaa keenya maaliif dararanii biyya isaa irraa maaliif buqqisanii. Kaan dullaan tumanii kaan hin ajjeesanii maaliif badiin isaa mee nu dhageessisa. Jireenya jijjiiruu biyyarraa facaane jiruu biyya ormaa waa hedduu agarree. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Ayyichoo abbichoo maal isinii ta'u garaan na gubatee akkamiin callisu. Lafa sidhiitanii akka kubbaatitti maali badiin kan kee yaa lammii kan kooti. Waa takka yaadini Rabbitti iyyadhu rahmaan si qarqaraa isatti irkadhu. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Namni Rabbiin qabu waa takka rakkatu isatti irkadhu isarraan dabini. Akka namaan jiru garaa laafaa inni abshir lammii kan koo waa takka yaadini. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Lammiin koo rakkate hedduudha cinqame bishaanillee dhabee dheebuun dararame. Maaliif si dararuu rakkoo kana irraan jireenyi addunyaa isiinuu salphaadha. Yaa Rabbi dubbadhu rakkoo lammii kiyyaa simatu jabaadha yaa Rabbi kaaliqaa. Ijji imimmaanii yoo mara galfata kaan hin ajjeesanii kaan hin buqqisanii. Gootota Oromoo hedduudha fixanii ayyichoo abbichoo maaliif buqqisanii dogongora isaa yoo itti himanii. Yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Rabbiin haa dubbatu isatti iyyanna furmaanni hundinuu harka isaa jira. Rakkoo lammii keenya mee dafaa nuu hima maalumaaf darartuu mee nu dhageessisa. Ajaa'iba dubbiin nama dinqisiisa maaltu si mudate lammii koo adaraa. Akkamittiin obsaa garaan na gubate yaa Rabbi kaaliqaa si qofa jabaanii jabeenya keetiin himee harka nu qabi. Yaa lammii Oromoo maaliif si buqqisu biyya kan kee irraa badii takkaan malee. Akkamiin callisaa rakkoo lammii kiyyaa ol baaseen dubbadhu keessatti gungumaa. Akkamiin callisaa rakkoo lammii kiyyaa ol baaseen dubbadhu keessatti gungumaa. Maaloo lammii kan koomee walii birmadha adaraan callisiin yaa ummata musliimaa. Beekuu kana jettanii utuu wajjina keessaan dhugaan argitan.